دا إشين Caa isin. تا Isin. إسين عامل كنا في أرجعته عبدي زكرياس لكوف سقافي كتي lakkoofsa gaaffii lama. قافي لكوف سلام برسيسان قرمات كنّي هم نكون هما بكدواتي هما قافيت با هما ديسا تا هما ججا دا هما راجي فنو Baa himaddeessa. با Himaddeessa. هما ديسا أرجعته فلانو با مجري وان ليه فاتو با جريت فلانو آجلا كنجرو هما قافي جري دبت سنيفان جدو تكابي غرو أرجعته با وان جري دبتي فاملي كنا في ردي بياتي سامويل لكوف سقافي كتي lakkoofsa gaaffii 5 Gaaffii lakkoofsa 5 boroo abbaatu hordata roorroo abbaatu dhoowwata hima kana keessatti qaama jecha jala sararamee bakka bu'uu danda'u kami jechi jala sararame roorroo kan jedhudha a komii ba cunqursaa caa diina daa nyaapha koomii a komii hin arganne deebiisaa filannoo waan ta'eef ba cunqursaa kan jedhudha Henok Lakkoofsa 3. gaaffii lakkoofsa 3 jabaadhu baradhu naan jedhe abbaan koo sirni tuqaa hima kana dhugoomsuu danda'u isa kami a mallattoo waraabbii dachaa ba mallattoo tuqaa caa mallattoo raajeffannoo daa aafi baa Da'aa fi ba'a. daa aafi baa argateera harka rukutaati boonsaa gaaffii lakkoofsa 6 madaa jaldeessaa ta'e himni jecha makanaa bakka duwwaadha a dafee fayyuu dide baa baay'ee diimate caa dafee fayye Ba'a. baa baay'ee diimate hin arganne deebiinsaa mana keessaa Tuujii Jamaal Abrahaamin Jamaa kan inni dhufe godina Harargee ba'aa aanaa Qarsaarraayi. deebiin Dafee fayyuu dide. madaa jaldeessaa ta'e jechuun dafee fayyuu dideedha argateera amalee kennaati qananiisa gaaffii lakkoofsa 4 barachuun beekumsa gonfachuufi hiikni jala sararamee bakka duwwaadha gonfachuuf kan jedhutu jala sararame a dagachuuf baa argachuuf caa badhaafamuuf daa filachuuf Ba'a argachuuf. baa argachuuf argateera qananiisaadhaaf amalee kennaati kan daawwachaa jirtan dorgaa dorgee addaa barattoota kutaa 7ffaa OBN biiroo barnootaa Oromiyaa waliin ta'uun qopheessee daawwattoota keenya dorgomtoonni jaanuu gaaffii afaan Oromoo tokko tokko gaafatamaniiru. Gaaffii gosa barnootaa Ingiliffaatti darbuuf jenna. Dhufanii carraa gaaffii isaanii kan fudhatan ta'u kootatii carraa gaaffii keessa fudhadhaa. Marsaa jalqabaatiif ni amalee kennaaf sirriitti. Dorgomtoonni keenya gaaffii Ingiliffaa irratti wal morkuudhaaf carraa gaaffii isaanii fudhataniitiin jiru. Amma immoo kan jalqabnu mee Ingiliffaan immoo Qananiisaa Feerrataa Qananiisaa lakkoofsa gaaffii keeti. Question number 4. Gaaffii lakkoofsa 4 number 4. Blank is a verb tense used to express completed action before another action is in the past. A. Past tense. B. Past continuous. C. Past perfect. D. Present tense. C. Past perfect. C. Past perfect. Harka rukutaa fi argateera. Boonsaa. 6. Number 6. We can express ourselves through our daily lives. In this sentence, express means A. Approach. B. Partner. C. Respect. D. Describe. D. Describe. D. Describe. Harka. Henok. Number 2. Number 2. Something is happening there. Black space, after black space, there is a question mark. A. Isn't they? B. Is they? C. Isn't it? D. Aren't it? C. C. Isn't it? Argateera harka rukutaafi.
Samuel. Question number 5. Question number 5. Green plants blank their own food. A. Prepare. B. Prepared. C. Prepares. D. Preparing. Prepare. Prepare. Argateera harka rukutaa. Abdi. Question number 3. Number 3. 3. When we arrived at the cinema, the film blank. A. Have started. B. Had started. C. Has started. D. Is started. B. B. Had started. Argateera hamle kenna. Okasha. Question number 1. Number 1. The mini questions that we put at the end of the sentence is called blank space. A. Full stop. B. Tag question. C. WH question. D. Question mark. Question mark. Question mark. In argan. Debisa asmarra in debisa. May asimal jetan. Tag question. Asi debisa ramale kenna fisa. Debisa tag question. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa durgaa durgeen addaa OBN biiroo barnootaa Oromiyaa waliin ta'uudhaan qopheesse kan barattoota kutaa 7ffaa guutuu Oromiyaa irraa keessattuu godinaalee 8 fi bulchiinsota magaalaa 6 irraa marsaa garaagaraatiin manneen barnootaa irraa kaasee calalamaa dhufanii morka xumuraatiif as stuudiyoo OBN tol morkaa jiran gosa barnootaa afaan Oromoo fi Ingiliffaa xumureera. Gosa barnootaa sadaffaatti darbuuf jennaa egaa yeroo ammaa kana hojiiwwan biiroon barnootaa Oromiyaa hojjechaa jiru keessaa hojii dhaloota qaruuti. Eenya kanammoo torbee kana keessa wanni jalqabame yoo jiraate ijaarsa manneen barnootaa bu'uura boruu kan tajaajilamummaa gannaati. Kanaafuu hundi keenya irratti hirmaannaa warra as keessa jirtan mee harkaa. Amma situufaa carraa barnootaa itti aanu kan irratti wal morkattan gosa barnootaa herreegaatii carraa keessa kootaatti fudhadhaa isin jaanu. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa gosa barnootaa herreegaatti darbuuf jennaa gosa barnootaa herreegaa irraas gaaffii tokkotu isaan gaha. Gaaffii herreegaa jalqabaa Ukaashaa irraa jalqabnaa. Ukaashaa lakkoofsa gaaffii keeti. Lakkoofsa 3. Gaaffii lakkoofsa 3. Gaaffiin herreegaa kun hunduu filannoo ni qabu. Garuu akka gosa barnootaa kaan osoo hin ta'in daqiiqaa tokko isiniif kenna. Tarii waan hojjettanoo qabaattan jechaadha. Gaaffii lakkoofsa 3. Hima walqixa sararawaa shanxaa hir'isuu 2/7 walqixa 1/2 yoo furamu gatiin xaa kam ta'a? Irra sii deebi'a. Hima walqixa sararawaa shanxaa hir'isuu 2/7 walqixa 1/2 yoo furamu gatiin xaa kam ta'a? A 10/11 Ba 11/10 Caa 9/10 Daa 10/9. Sa'aatii kee fayyadamii filannoo A 10/11 Ba 11/10 Caa 9/10 Daa 10/9. Again. Natti mi lakkoofsa argatte ati? 11/7. 11/7 argatte? Hiyyaaltaani filannoo irraan sii deebi'a. In filattaa jechaadha. A 10/11 Ba 11/10 Caa 9/10 Daa 10/9. 11/10. 11/10 argateera amlee. Carraa filannoo waan ta'eef filannoo isaaf dubbisuun dirqama ta'a jechaadha.
Itti aansuudhaan Abdii Zakkaariyaas lakkoofsa gaaffii keetii Abdii. Lakkoofsa gaaffii 5. Gaaffii lakkoofsa 5. Kofootni lamaan rog-sadee tokko digirii 68 fi digirii 61 yoo ta'an safarri kofa sadaffaa rog-sadee kanaa meeqa ta'a? A digirii 51, B digirii 61, C digirii 71, D digirii 81. A digirii 51 argateera hamlee kennaaf. Itti aansuudhaan Henok gaaffii lakkoofsa 4. Lakkoofsi afuriin baay'ate tokko 8 yoo irratti dabalame firiin isaa 36 ta'a. Lakkoofsi kun meeqa? Lakkoofsi afuriin baay'ate tokko 8 yoo irratti dabalame firiin isaa 36 ta'a. Lakkoofsi kun meeqa? A 6, B 7, C 8, D 9. B 7. B 7 argateera hamlee kennaafi. Saamu'eel. Gaaffii lakkoofsa 2. Gaaffii lakkoofsa 2. Furmaatni hima walqixa sararaawaa 3 baay'isuu cuftuu keessatti 2 hir'isuu 4 walqixa 2 baay'isuu cuftuu keessatti 4 ida'uu 7 yoo furamu gatiin xaa isa kam ta'a? Irrasii deebi'u barreeffatte. Filannoo. Furmaatni hima walqixa sararaawaa 3 baay'isuu cuftuu keessatti 2 hir'isuu 4 walqixa 2 baay'isuu cuftuu keessatti 4 ida'uu 7 yoo furamu gatiin xaa isa kam ta'adha gaaffichi? A 13, B 14, C negatiivii 13, D negatiivii 14. Negatiiva 13. Negatiiva 13 argateera hamlee kennaafi. Itti aansuudhaan Qananiisaa. Gaaffii lakkoofsa 1. Gaaffii lakkoofsa 1. Gaaffii lakkoofsa 1. Xaan walqixa 4 fi yaan walqixa 1 yoo ta'e ibsamni aljeebraa 7 ida'uu 2 yaa iskweerii 1 meeqa ta'a? Lamayaa iskeerii. Iskeerii qofa. Irran deebi'a. 4 xaa walqixa 4 fi yaa walqixa 1 yoo ta'e ibsamni aljeebraa 7 xaa ida'uu 2 yaa iskeerii meeqa ta'a? A 20, B 40, C 50, D 30. D 30. D 30 argateera. Boonsaa. Gaaffii lakkoofsa 6. Gaaffii lakkoofsa 6. Tuutni tuqaalee diriiroo tokko irraa kanneen tuqaa kenname irraa fageenya walqixa ta'e qaban bakka duwwaa jedhama. Tuutni tuqaalee diriiroo tokko irraa kanneen tuqaa kenname irraa fageenya walqixa ta'e qaban bakka duwwaa jedhama. A sarbii, B geengoo, C rogafree, D rombasii. B geengoo. B geengoo argateera hamlee kennaafi. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa dorgaa dorgeen barattoota kutaa 7ffaa bifa addaatiin OBN biiroo barnootaa Oromiyaa walii ta'uudhaan qopheesse akka tufeetti jira gosa barnootaa 3 gaafanneerra afaan Oromoo, Ingiliffaa fi Herreega. Gosa barnootaa kanneen birootti kan dabarrutaa bakka jirtanitti daawwachaan waliin turaa isiniin jenna. Ammas dhuftanii carraa gaaffii keessanii kan itti aanu kan fudhattan ta'a jechaadha. Daawwattoota keenya gosa barnootaa saayinsii waliigalaa kan kutaa 7ffaatti darbuuf jenna. Ukaashaa lakkoofsa gaaffii keeti. Gaaffii lakkoofsa 4. Seelii ilaalchisee himni sirrii ta'e isa kami? A. Seelonni hedduun ija qullaan hin mul'atan.
Baa seelonni bu'uura caasaa fi dalagaa orgaanizimoota hundaati. Caa seelonni hammaa fi boca isaaniitiin garaagarummaa qabu. Daa hunduu deebiidha. Hunduu deebiidha. Daa hunduu deebiidha argateera. Abdii lakkoofsa gaaffii keetii Lakkoofsa gaaffii tokko. tokko. Gaaffii lakkoofsa tokko. Konkolaataan boba'aa fayyadamuun anniisatti jijjiiree sochii taasisuun hariiroo gosoota barnootaa isa kamii agarsiisa? Konkolaataan boba'aa fayyadamuun anniisatti jijjiiree sochii taasisuun hariiroo gosoota barnootaa isaan kamii agarsiisa? A. Baayoloojii fi keemistirii, B. Baayoloojii fi fiiziksii, C. Keemistirii fi herreega, D. Keemistirii fi fiiziksii. Daa keemistirii fiiziksii. D. Keemistirii fi fiiziksii argateera. Henok Gaaffii lakkoofsa 5. gaaffii lakkoofsa 5. Kanneen armaan gadii keessaa kan jirma baalaa fi hidda dhugaa hin qabne isa kami? A. Kaarrolee, B. Jimnoospermoota, C. Moosii, D. Anjoospermoota. Caa. C. Moosii argateera amlee kennaa. Saamu'eel Gaaffii lakkoofsa 6. gaaffii lakkoofsa 6. Argannoo saayinsii Piroofeesar Gabbisaa Ijjataa kan ta'e isa kami? A. Sanyii filatamaa mishingaa gogiinsa dandamatuu fi bishaan xiqqaan oomisha guddaa kennu. B. Qoricha dhukkuba bilhaarziyaa. C. Biqiltoota namaa fi bineeldotaaf dawaa qaban. D. Deebiin qabu. A. A. Sanyii filatamaa mishingaa gogiinsa dandamatu hamilee kennaaf argateera. Qananisaan Gaaffii lakkoofsa 3. gaaffii lakkoofsa 3. Ashaboo nyaataa bishaan irraa adda baasuuf malli filatamaan isa kami? A. Calaluu, B. Dhimbiibuu, D. Dhullee dhiltuu fayyadamuu, D. Hurkisiisuu. Daa horkisiisuu. D. Hurkisiisuu argateera. Boonsaa Gaaffii lakkoofsa 2. gaaffii lakkoofsa 2. Adeemsa diippoozishiniitiin wanti tokko kan jijjiiramu A. Jajjaboo irraa gara dhangala'ootti, B. Jajjaboo irraa gara gaasiitti, C. Dhangala'oo irraa gara jajjabootti, D. Gaasii irraa gara jajjabootti. Daa gaasii irraa gara jajjabootti. D. Gaasii irraa gara jajjabootti argateera. Amlee kennaaf. Daawwattoota keenyaa gosa barnootaa saayinsii waliigalaatiin illee dorgomtoonni keenya gaaffiiwwan yookaan immoo carraa isaan qaban gaaffii tokko tokko wal morkanii xumuraniitiin jiru. Gosa barnootaa hawaasatti darbuuf jenna carraa gaaffii keessanii fudhadhaa. Hamlee kennaaf mee morkii isaanii hanga ammaati. Biiroon barnootaa Oromiyaa egaa dhaloota hegeree biyyaa karaa garaagaraatiin ogummaa isaatiin ijaaruu danda'u horachuudhaaf bu'uura boruu, ifa boruu, manneen barnootaa bultii addaatiin hojjechaa jira. Bu'uura boruutii fi ifa boruutiin hojiin hanga ammaa hojjetame bu'aa inni buusuu jalqabe ammumaanuu mul'achuu jalqabeera. Keessattuu ammoo kanneen harka qalleeyyii barattoota saba nyaataatiin mana barnootaa irraa hafan immoo sooratas mana barumsaatti dhiyeessuudhaan jajjabeessuun hojiin hojjetamaa jiru salphaa miti. Qaxaleewwan akkanaa immoo bifa akkanaatiif fidanii asitti wal morkisuun isaaniif qofa osoo hin ta'in mana ta'anii kanneen daawwachaa jirtaniif illee keessattuu barattootaaf bu'aan inni qabaatu salphaa miti. Kanaafuu biiroo barnootaa Oromiyaa nu galateeffadha al tokko. Gosa barnootaa hawaasaatti darbuuf jenna amma immoo mee boonsaa irraa jalqabna. Garachi garanaa dhufnu boonsaa lakkoofsa gaaffii keetii. Lakkoofsa gaaffii 5. Gaaffii lakkoofsa 5. Pilaanetoota armaan gadii keessaa inni guddaan isa kami? A. Merkurii, B. Saatarn, C. Jupiter, D. Lafa. Caa Jupiter. C. Jupiter argateera. Qananiisaa Gaaffii lakkoofsa 3. gaaffii lakkoofsa 3. Saayinsiin keessa lafaa qotuun odeeffannoo waa'ee keessa lafaa argachuuf oolu bakka duwwaa jedhama. A. Miitiroloojii, B. Kilimaatooloojii, C. Jiyooloojii, D. Hunda. Caa jiyooloojii. C. Jiyooloojii argateera hamlee kennaafi. Saamu'eel gaaffii lakkoofsa 4. Gaarri guddaan addunyaa Everest ardii kam keessatti argama? A. Ameerikaa, B. Afrikaa, C. Awurooppaa, D. Eeshiyaa. D. Eeshiyaa. D. Eeshiyaa argateera. Henok Gaaffii lakkoofsa 6. gaaffii lakkoofsa 6. Hortee sanyii dhala namaa keessaa bineensota adamsuun itti gargaaramaa kan ture isa kam? A.
Homo habilis, ba homo sapiens, ca homo erectus, da hunda. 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 In argan. Hortee sanyii dhala namaa keessaa bineensota adamsuun itti gargaaramaa kan ture homo habilis. Kanaafuu gara Abdii lakkoofsa gaaffii keetii. Lakkoofsa gaaffii lama. Gaaffii lakkoofsa lama. Kanneen armaan gadii keessaa biyyoota ba'a Afrikaa kan hin taane kami? A. Ugaandaa, B. Somaaliyaa, C. Misir, D. Keeniyaa. Baa Misir. B. Misir yookaan B keessaa filadhu. Misir baarra hin jiru waan ta'eef. Misiriin jedhe. Misir jettee filannoo deebii dhumaanaa fudhan Misir kan jedhuun hamilee kennaaf argateera. Maaliifii Misir caarra jira waan ta'eef maqaa garuu yaameera eeyyeen Misir biyya kaaba Afrikaatti argamtuudha. Itti aansuudhaan Ukaashaa lakkoofsa gaaffii keetii. Gaaffii tokko. Gaaffii lakkoofsa tokko. Qaroominoota bara durii keessaa ogummaa sirna lakkoofsa baraa yookaan kaalendariin ji'oota 12 qabu kan eenyuti? A. Chaayinoota, B. Meesoopotaamiyaa, C. Giriikota, D. Roomaanota. Baa Meesoopotaamiyaa. B. Meesoopotaamiyaa argateera hamilee kennaafi. Gosa barnootaa hawaasaatiin illee morkii keenya xumurreetiin jirra. Gosa barnootaa kan nu hafe kan gadaati. Gadaatti darbuuf jennaa lakkoofsa gaaffii keessanii kootaatti fudhadhaa. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa hanga ammaa gaaffiiwwan 30 ta'an gaafatamaniiru. Gaaffiiwwan 30 kanneen keessaa gaaffiin hin deebine yoo jiraate gara gaaffii 3 qofa. Egaa morkattoota kana adda baasuun baay'ee ulfaataadha. Gosa barnoota gadaatti darbuuf jennaa morkii isaaniitiin gosa barnootaa isa xumuraatii tarii isaan adda baasnu taanaan gara gaaffii dabalataa adda baasutti kan deemnu ta'a jechaadha. Okaashaarra jalqabna gaaffii. Gaaffii lakkoofsa 6. Gaaffii lakkoofsa 6. Kaayyoo hundeeffamuu federeeshinii bulchiinsa gadaa kan ta'e kan A. Walitti dhufeenya hawaasummaa cimsa, B. Diinagdee fi siyaasa biyyaa cimsa, C. Sirna dimokiraasiif bu'uura ta'uu ibsa, D. Aadaa fi eenyummaa saba barsiisa, E. Hunduu deebiidha. E hunduu deebiidha. E. Hunduu deebiidha argateera. Itti aansuudhaan Abdii Zakkaariyaas. Gaaffii lakkoofsa 1. Gaaffii lakkoofsa 1. Kanneen armaan gadii keessaa ilmaan tuulamaa keessatti kan ramadamne isa kami? A. Bacho, B. Hokkuu, C. Jiille, D. Daaccii. Baa. B. Hokkuu argateera hamilee kennaa. Itti aansuudhaan Saamu'eel. Gaaffii lakkoofsa 2. Gaaffii lakkoofsa 2. Ce'umsa gulantaa sirna gadaa keessatti raabni gaafa dooritti ce'uuf jedhu muratu bakka duwwaa jedhamee beekama. A. Waddeessa, B. Bakkanniisa, C. Daannisa, D. Heexoo. Waddeessa. Waddeessa hin argan. Deebiinsaa daannisa. Henook lakkoofsa gaaffii keetii. 5. Gaaffii lakkoofsa 5. Gaaffii lakkoofsa 5. Federeeshiniin bulchiinsa gadaa Kontomaa Daarimuu eessatti hundeeffame? A. Boorana, B. Iluu Abbaaboor, C. Gujii, D. Jimma. Gujii. Gujii argateera hamilee kennaafi. Qananiisaa lakkoofsa gaaffii keetii. Gaaffii lakkoofsa 4. Gaaffii Lakkoofsa 4. gaaffii lakkoofsa 4. Kanneen armaan gadii keessaa jiloota baallii fuudhuu keessatti kan ramadamne kami? A. Jila baallii, B. Jila hulluuqqoo, C. Jila nyaachisaa yookaan gubbisaa, D. Jila buttaa. C. Jila nyaachisaa. C. Jila nyaachisaa yookaan gubbisaa argateera hamilee kennaafi. Gaaffii barnoota gadaa isa xumuraa. Gaaffii lakkoofsa 3. Gaaffii lakkoofsa 3. Akka sirna gadaatti yeroo ce'umsa gaammee gurguddaa irra gara kuusaatti godhamuuf ijoolleen gaammee itti buufatan bakka duwwaa jedhama. A. Baallii, B. Buttaa, C. Dhibaayyuu, D. Godiyyaa. Daa godiyyaa. D. Godiyyaa argateera hamilee kennaafi.
Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan qophii durgaa durgee addaa barattoota kutaa torbaffaa biiroo barnootaa Oromiyaa waliin ta'uudhaan OBN qopheesseera. Barattoonni keenya gosa barnootaa jaan gaaffii tokko waliigala gaaffiiwwan 36 gaafatamaniiru hanga ammaa. Qabxiin isaanii adda baataanaan gara sirna badhaasutti kan deemu ta'a jecha sadarkaan beekameera taanaan. Gaaffiin isaanii yookaan immoo qabxiin abbootii murtii biraa argannu walqixa baasa taanaan gaaffii adda baasitu walitti deebina bakka jirtanitti nu waliin tura. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa morkii hanga ammaatti taasifneen barattoonni lama gaaffiiwwan isaan gaafataman keessaa gaaffii jaajaa deebisaniiru. Abdii Zakkaariyaasii fi Qananiisaa Abduu hamlee kennaaf isaan lamaaniif jalqabarra. Isaan waraafan keessaa afran keessaa immoo Boonsaa Tujubaa, Heenok Kifluu fi akkasumas Okaashaa Muhammad immoo gaaffii tokko dhabuun shan deebisaniiru. Isaaniif illee hamlee kennaaf. Amma jalqabarratti nama sadaffaa bahuu adda bakkan baasnu ta'a jechaadha. Warra shan deebisan Boonsaa, Okaashaa fi Heenok Kifluu keessaa jechaadha. Isiniif gaaffii tokkotu isiniif dhiyaata. Gaaffiin tokko isiniif dhiyaatu sun abbaan dura harka baasee deebise yookaan immoo abbaan dura harka baasee abbootiin murtiin hordofu abbaan dura harka baasee deebise deebii sana argate jechaadha. Nama sadarkaa sadaffaa ta'uudha jechaadha. Sadarkaa tokkoffaaf lammaffaa warra jaajaa deebisanidha. Isaan kophaatti gaaffii adda baasuu kan gaafannu ta'a jechaadha. Kanaafuu gaaffii qalama of harkatti qabadhaa. Qalama of harkatti qabattu Okaashaa, Boonsaa fi Heenok. Waraqata qabdumi? Gaaffiin isin gaafatamtan umriin dabalee waggaa 24. Umriin abbaa isaa dachaa umrii dabalee 9 caala. Yoo ta'e umriin abbaa meeqa? 57. 57. Argo amna. Hamlee kennaafi kanaafuu Okaashaan sadaffaa bahuu isaa mirkaneeffateera jechaadha. Egaa osoo qalama fayyadamiin dafee kan deebisee morka waan ta'eef sadaffaa kanaan mirkaneeffateera. Warri kun garuu isin hundi keessanuu wal duraa duubaan jechaadha. Sadarkaa 3-4 hanga 5ti. Hanga 6 kan jirtanidha. Jaaffaan eenyu ta'a? Saamu'eel ta'a jechaadha. Gaaffii 4 qofa deebisee waan ta'eef. Garuu warra hanga ammaatiif hamlee kennaafi walumaa gala. Morkattoota kanneen keessaa tokkoffaa eenyubbaa, lammaffaa eenyubbaa gaaffii tokkotu isaaniif dhiyaata. Egaa akkuma amma sadaffaa adda baasuudhaaf Okaashaan dafee deebise namni dafee deebise jara lamaan keessaa tokkoffaa kan ta'u ta'a. Gaaffii herregaatii filannoo hin qabu abbaa dura deebiseedha. Abdii fi Qananiisaa keessaa. Dhaggeeffadhaa gaafficha. Marsaan geengoo tokko 20 pi seentimeetira yoo ta'e maal? Maayikii fayyadame. 100 pi seentimeetira square. 100 pi seentimeetira square argateera. Kanaafuu morka barattoota kutaa torbaffaa kanaan Abdii Zakkaariyaas waliigala barattoota 56 manneen barnootaa guutuu Oromiyaa keessatti godinaalee 8 bulchitoota magaalaa jaarraa ba'anii wal morkaa calalliidhaan dorgommii isaa xumuraammoo ijoollee 5 yookaan immoo barattoota 5 wajjin wal morkeen tokkoffaa bahuudhaan xumureera. Hamlee kennaafiisa. Kana malees immoo Qananiisaa Abduus Baalee Roobeerraa innillee morkataa cimaa ture. Egaa sa'aatii xiqqoodhaan caalamee isaafillee hamlee kennaafi lammaffaa baheera. Kanatti yaasuudhaan sirna badhaasatti kan dabaru ta'a daawwattoota keenyaa bakka jirtanitti hordofaa nu waliin turaa ammas waliin haa turu. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa durgaa durgeen addaa barattoota kutaa torbaffaa OBN biiroo barnootaa Oromiyaa waliin ta'uudhaan kan barattoota godinaalee Oromiyaa 8 fi bulchiinsota magaalaa jaarraa mana barumsaarraa jalqabee calalliidhaan
gaggeeffamaa ture kan xumuraa stuudiyoo OBN itti raawwatamaa jiru gara xumuraatti deemaa jira. Morkattoota keenya murkii isaanii xumurree abbaa tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa, shanaffaa, ja'affaa ba'e adda baafannee irraa badhaasaan xumuruuf taana. As dhufuun badhaasa kan nuuf kennan itti aanaa hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa obbo Girmaa Baay'isaatii isaan gara waltajjiitti hamleedhaan na gaggeessaa. Egaa badhaasni isaaniif kennamu kan onnachiisudha. Sartifikeetiis kitaabas kan qabeedha. Ja'affaarraa jalqabna. Ja'affaarratti Saamu'eel hamleedhaan kottu. Mucaa xiqqaa baay'ee jajjabeeffamuu qabudha. Saamu'eel hamlee kennaaf hamlee baay'ee barbaachisa. Itti aansuudhaan immoo egaa afuraffaaf shanaffaa hin jennu haa ta'u malee morkii cimaa keessa warra turanidha jechaadha. Heenok Kifluu. Kitaabota. Kan isaan badhaafamaa jiran kitaabotaa fi meeshaalee gargaarsa barnootaatu keessa jira. Hamlee kennaa fi kana malees inni biraan akkanumatti gaaffii 5 qofa kan argachuudhaan deebise boonsaadha. Boonsaa hamlee kennaa fi boonsaadhaaf. Sadaffaa ba'uudhaan kan xumuree Harargee Ba'aa Baddannoorraa Okaashaa Muhammad hamlee kennaa fi kitaabotaa fi birrii 5,000 hamlee kennaa fi. Lammaffaa kan ba'e ammoo Qananiisaa Abduu Roobeerraa birrii 7,000 hamlee kennaa fi Qananiisaadhaaf. Morkii waliigalaatiin birrii 10,000 fi akkasumas immoo kitaabota kan badhaafamu Qeellama Wallaggaarraa Abdii Zakkaariyaas hamlee kennaa fi. Mee morkattoota keenya erga tokko nu galateeffadha. Ergaa gabaabaa akka nu dabarsan obbo Girmaa Baay'isaa taanaa hoogganaa biiroo barnootaa Oromiyaa carraan kennaa fi ergaa nu dabarsuu dandeessu. Galatooma sagantaa kana irratti mana barumsaarraa kaastanii warri qooda fudhattan barsiisonni hojjettoonni biiroo barnootaa OBN dhimma kan akka milkaa'u kan gootan hundumtuu maqaa biiroo barnootaa fi maqaa dorgomtoota ijoollee asitti argamanii fi mana barumsaa keessa jiraniin galatoomaan jedha. Dorgommiin akkanaa barachuu barattootaa kan cimsuu fi ijoollee yaada isaanii karaa qindaa'een aartikuleet godhanii akka ibsan deemamee nama fuulduratti akka yaada isaanii ibsuu akka danda'ani kritikaalii akka yaadan kan taasisu waan ta'eef kuni ga'eensa qulqullina barnootaa mirkaneessuu keessatti olaanaa waan ta'eef dhimma kanaa kuni mana barumsaa keessattis aanaa irrattis sadarkaa godinaa sadarkaa magaalaattis cimeetti fufa. Kanaafuu as keessatti dhimma kana keessatti warri hirmaatan hundumtuu akka mootanitti akka tokkoffaa baatanitti ilaalla. Qabxii kennuudhaaf malee hundumtu keessanii injifattaniittu galatooma jechuun barbaada. As keessatti sagantaan kun akka bareeduu fi jalqabaa amma dhumaatti qindeessee kan nu gargaare yeroo hunda kan nu gargaaraa jiruu fi milkaa'ina barnoota keenyaaf olaanaa kan qabu OBN maqaa biiroo barnootaatiin irra deebi'een galatoomaa jedha. Ulfaadha. Obbo Girmaa Baay'isaa ittaanaa hoogganaa biiroo barnootaa Oromiyaa guddaa galateeffannaa ulfaadhaan nu jedhaan harkaan. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin dorgaa addaa barattoota kutaa torbaffaa kan mo'attoota OBN biiroo barnoota Oromiyaa waliin ta'uudhaan qopheesse kanumaan raawwateera. Egaa morkiin kun kan barattoota kutaa kurnaffaatiin immoo torbee kan itti ufuta. Kanarraa kanumaan xumureerra. Antola Saamii Dhaqsaatii fayyaa ta'a.